Aboo qonni kun najjeese. Fiigaa. Aboo yoo qonna kana keessaa baana. Yaada Abdii! Haadha Abdii! Oi! Eessa jirta kaatii? Hojjallee namatti hin bittu. Ay, Bilaani! Meeqa hojjaan an qot naan dachii qotuun waa mudhina hutte. Mee haati Abdii takka eessa jirti? Ah, waaqonni kun nu jeesee qota kana keessaa yoom Rabbiin nu baasa. Fiigaa! Ah! Yaa Rabbi gaa! Roobninis waan roobne. Roobninis waan roobne kunooti dachiinis goggoyde waa kunoo waa takka kunoo zeytuuninis kunoo goggoge. Abbaa Hamdii! Hayyee haadha Hamdii akkami haa? Ah! Nagaya dhufe! Bar dachiin qotu jiraa bar. Fideetiin dhufe. Hojjaallee fiddee kaa hojjaallee fiddee. Ee maali isa dachiin? Dachiin akkuma tokkotti goggooydeeti haa. Hoo! Ah haadha Hamdii ah. Bar ati barkaa ah. Mee koottaa inni subaa kana fiddee. Ee bas suphaata kunoo fideeti. Koottuu asiin taa'e haadha Hamdii. Asumaaniin ta'anarraa dhiisiiti. Koottuu asiin taa'e haadha Hamdii kunoo bakka kana koottaa. Haay haay haay. Saati maali isa dachiin goggoytuun tun maali isa? Haadha Hamdii barana kunoo roobni waan roobneeti. Hii! Akkuma takka dachiin tun goggooytee kaa anilleen qotuu na dhibde. Hii! Waa waan biraa itti finnee qonnullee kaa ati numa qonnaan sin jee qottuun tu waa wanni tunillee waa hedduu waan dachii waa lafatti hin diru. Ee niin beeka. Duuba ati dongoraa haaree as bituu ni beeyta. Dachii dongoruu ni beeytaami dachii dongoruu ni dandeessa waan biroo garuu dongoruu hin dandeessu. Hayyee. Suphaata kanaas hin nyaatinii hin nyaatin suphaata kanaas. Tagumaan fidee hin nyaatin suphaata kanaas. Akkamitti haadha Hamdii? Laal ooyiruu goggogina laal ooyiruun laal waan fakkaattu laal laal mee bishaan. Maddi jiru haadha Hamdii maddallee silaa itti finnee akka maddaa waaf nu goonaan. Aboonurraa onati dongoraa haara dachii dongoruu ni dandeessa. Kunoo dongora itti alaa dachii waan isin fakkaattu mee laal mee. Haadha Hamdii akkini jeekaa oo Rabbiin ka achumaan Rabbiin godhee kunoo kaa qonnee kaa akkasitti roobni itti rooba. Hii. Gizee roobni itti roobe booda kaa kunoo zeytuunni kunis kunoo bilchaatee daraaree ni dhalaati. Mee maal dalaare kunoo zayituunni goggogaa laal kunoo gudduma sanii dhale malee. Ni dhala kaa amma xiqqoo gizee itti roobe. Hii. Roobni gizee itti Amma roobe mee hojjaa ni beekaa hojjaa har'a hojjaa gurraattii fide gurraattii. Maali kaa aannan hin jiru haadha Hin Hamdii. jiru hin jiru bonni bu'eem hin jiru aannan. Kunoo hojjaa gurraattiin si fide sanuu kufeetiin dhufeeti. Haay. Haay kunoo laa suphaaxaa sii fide laa suphaaxa. Haadha Hamdii Rabbii jannata si haa naqu haadha Hamdiis. Os ati. Ati malee nama biraa hin qabu ati Rabbii si finaanaa dhiisu haadha Hamdiiti. Ati naarsitee jirtaawu. Maaliif hin si aarsa haadha Hamdii? Eega anis akkuma ooyiruu tanatti dheebodhee jiraate ati ooyiruu dongoruu malee waan biroo dongoruu wayii dandeessa. Ah, guyyaas kaa dachii qoteetiin kaa waan biraatiin dachii qotuu waan danda'u haadha Hamdiiti. Nurraa dhiise ati hin taane kana kan firraa hin deema ganda keenya wayi nyaata dhabee dhufe ni nyaadhaati. Haadha Hamdii xiqqoo kaa aadachiin tun xiqqoo haa daraartee firii haa baaftu jeetumaan bira akkana taa'ee. Hoggaa sammaan naafit. Gizee san kaa waan akka dhalaa hidhii dibatanii san hin agarree. Takka warra magaalaa sammoo. Takka warra magaalaa hidhii dibatanii sanii sifii bitata akka jee Hii. waan gurraa akkanatti gararroosaniis Hii. haadha Hamdii waan gurraa akkana dheeraa sanii sifii bitaati. Hii. Ati naa obsi kaa ati qoroo sifii bita qoroo kophees kaa waan takka waan akkasii fannifatan takka nagarree dhalaan horii magaalaa Ee. sanii sifii bita. Ee. Haadha Hamdii naannaa naaniin kaa. Ati hin taane mana keenyatti warra waan akka magaalaa san ni bitadha. Amuuraa naaf bitan gandi keenya waan hunda naaf bitan an qonqoos naaf kannan ganda keenyarraa qonqoo dhabee hin dhufne Hay. waan dibatan dhabee hin dhufne. Ati amataa gadaa dachuma dongori kuno anis akkuma dachii tanatti dheebodhee jira. Dachiin tun ifiifuu waggoo jira ati naaf hin taane an deeme kunoo si bira. Dachuma tana Haadha dongori. Hamdii, haadha Hamdii, shayxaana ofirraa naari haadha Hamdii. Hin taane narraa dhiisi. Ati naaf hin taane Haadha naaf hin taane. Hamdii xiqqoo An mana gadhiisiin siin xiqqoo jedhe. obsi haa xiqqoo obsi Maaliin haadha obsa? Hamdii obsi. Maaliin obsa? Maaliin Hoo obsa? narraa lolina haadha Hamdii xiqqoo obsi. Maaliin obsamee? Maaliin obsamee? Hot time, hot Dachiin time. qotette kunoo dachiin goggooytu waan takka waan irraa muruus hin agarre wanni hundinuu goggooytudha. Shayxaana ofirraa naari haadha Hamdii hoo gattaayiti. Naafi achii walii gallaati. Kayamma qoti maa teessi? Dhaabbadhu kaa subaanni koo natti haa goru haadha Hamdiiti. Isin taane ati an deemee dhiisu kute. Eessa deemtaa taaya haadha Maali Hamdii. ka maali mee numaan ta'a halkanis numaan ta'a maaliin godhe na bira hin dhuftu. Sa'atii numa fiigee. Halkanis akka harree duutee raftaa. Dongoraan kun akaafaan kun najjeese haadha Hamdiiti. Mee akkiniin jee obsiiti. Subaata kana fiddee kana subaata kana nyaadheetiin kaa haadha Hamdii akkasiin kaa waan dur dabarsine ta'e nyaasuyna. Maali wanni dur dabarsine? Waan Waan beektu narraa dhiisu waan umaas hin dandeessu dachuma dongoruu dandeessu malee waan biroo dongoruu hin dandeessu. Namni ooyiruu 3 fi 4 qota. Ati ooyiruma takkittii tana qottaa takkittiin tunuu dheebottee jirti mee ilaali mee waan isiin fakkaatu. Dheebuu baafna kaa rabbiin dheebuu nama baasaa itti roobaati. Roobni gisee akkasitti roobee inshaallah zayituunni kunis nuuf dhala. Egaa akkasitti kaa waan inni facaase kunis kan inni biqiltiiti haadha Hamdii. Taa'imee xiqqoo obsi mee obsi taa'e Hin xiqqoo. taa'u dhiisna na warra magaalaa san biratti hin galaa magaalatti hin gala naaf hin taane jiruun baadiyyaa tun. Humaanis naan goonan ganda keenyatti hin firraa deeme an sin fadhu deeme. Haadha Nagayetti Hamdii. nagayetti sin jedhe. Haa yaa hojaa. Kujeen. Yaa boo jaartii. Ah, woy woy woy, ati maalin dachi qotaa mi ati Hamdii aartee kutteeti. Dhiiga, ah, amma jaartii sana eessatti ni si barbaadamu. Ah, aboo wallaahi guyyaas dachi qonna. Halkanis gaa kunoo eessaa dhaqqabnee kunoo dachii tana. Kunoo ati Hamdiitis kunoo kaa aartee kutteeti amma eessatti maalin dachii tana qota sayaa fi dachii tana dhiiteetiin haadha Hamdii barbaada. Amma eessatti haadha Hamdii barbaada. Karaa magaalaa kana gabbu'eetiin ka. Haadha Hamdii barbaadeetiin kaa kunoo ati Hamdii aartee kutteeti. Egaa dachiin kunoo tana agartan tanaa dachiin kunoo waa takka kunoo roobni hin jiru dachiin goggoyde. Haati Hamdiin isloottee kuttee kaamee barana kaa oo barana rabbumaa jiraati. Egaa aboomee akkasitti kaa hora biyyee deemeetiin kaa akkasitti ni barbaadee haadha Hamdii san sokkaa kuttee akkasitti isii galcha karaa manaatti. Akkasii gaaboo deeme amma ani mee dachii tanaas namarratti dhiisee deema. Dachii kunoo goggoydeeti barana.